Maal? Geessi qaba. Okkee dhaabbadhu. Wallahi laazima maati sirraa dhugaadha. Muktaar mana kana fidee bulchite moo hanjama na bulche? Anaa bara. Si taatu maaleeti? Inni namaan addaa? Kee dhufee si jala rafe inni? Ani yaasir isin jiru haati dhijee. Yaasi yoo si jiraanne dhiiraa si daamina maal taate? Isi si haame hojii? Ana achitti kootu jennaan diddee asitti nama. Yaasilee wanti biraa waata. Maal taate Amina? Maal asii godhe Muktaar? Halkanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaaf kabajamtoota Kaamilaa Tuub Gololchaa Tuub Keefaakum akkam nagaa fayyaa jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Kaamilaa hundi keessan akkam nagaa fayyaa jirtanii isin eegee qabna alhamdulillah rabbil alamin ammas nagaa rabbi guddaan bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Maal qabannee dhufne? Ana riban quufni ganamaan sa'a 3 moo amma sa'aatiin 4 kun sa'a meeqaf deema isin fakkaate? Lakkoofsa Itoophiyaa sa'a 4. Eewwaa akkasii ganamaan na kaaftee na fidde Kaamilaan Ummu Kaanus rafaa jirti maal dalagu? Bukaan sirra piraankii dalaguu deemna eeda irraa fi qaaxiraa bullee ani osoo hirriban quufin ka'ee garuu si dura ka'eetti taa'u jira. Bilbilaan na cinqitee gizee 10 ol natti daawwatte Kaamilaan. Dawwalee dirqi fide piraankiin bukaan sirra dalaguuf jechuudha. Piraankii akka biratti hojjechuu deemnu jettan. Subii alaatanii azaana jira namoota subii salaattee ciiftee namoota jechuudha. Saniifuu hin rafne mustarii rafutti jirti jechuudha. Gammaree egaa bariite gaciifte sa'a 12 moo sa'a takka raftee rafu jirti hirriba irraa hin kaane jechuudha. Akka waan anii fi Muktaar as bulle duraanillee wajjumaan bullu wajjin rafnee asitti Muktaaritti bariite goone yoo isiin daftee hirriba irraa kaatee dhufte garuu isiin. Akkasii yoo isin aartan keessa hin jiru maana naqaan biruma rafee akka waan kaameraa wajjin rafee nu firaashni kaameraa illee jira. Gatii tana rafti osoo dhugaa yoo ta'an bakki kun nan geettu. Akkasii daawwattoota as rafuuf jira jechuudha. Akkasii amma ani ifatti ni ciimna itti kaafta. Tamam. Yoo isiin dhufte yoo isiin dhaquu baatte Laa, itti fiigee asitti deebi'a. Yoo isiin immoo hirriba irraa kaatee dhufte Rabbiin godhee isiin ufumaan kaatee dhufte islaafiin dhufte irra bareedaadha. Laala itti amma rafaa jirti eda ittiin godhaa bultu waan ta'eef. Editing godhaa Godhaa bulte. Rafa bulte ta'a bulte qaaxiraa bulte. Ittumaan konkaatee deebite ittumaan konkaatee deebite tamam. Fiigeetiin dafee deebi'a. Deebise. Kaastee dhuftee deebisee na jala seenta rakkoon Sammuu kana hedduu waa sodaachuu jirru fayyada. Akkasii ani immoo uffata yaafadheetiin chaappuun qofaan jala lafa kaa'amta tamam. Akkasii daawwattoota akka bukaas dhugaa seetu akkasii daawwattoota kennaa hanga yeroo saniitti wajjin tura. Amma kan Sammuu kana waan sodaachuu jirruu fi waan biraatti hulaa adda addaa seeti malee waan biraa seeti maaliif waan itti jiru naatu beeka sammuu kana ani fi siin qoftiin sodaachuu jirru mana kana keessatti akkasii kaameraa dhisin sa. Eewa. Daawwattoota keenya ganama amma qabbanaa jiralleedha. Ganama akkasiitti miti lakkii waan nu waaqa xiraa bulleef hin dhageessu. Suutatti. Tarraa. Akka nama as duridha. Qabattoo hunda baafadha. Anuu waan dhugan asitti fakkaatu jirta akka. Qabattoo hunda baafadha asumatti lafa kaa'ama. Dhugaa baafatiin kan bira jiraara jennee jennee. Kaameraan daawwattoota si biratti hin baafadha rakkoo. Wallah waan bira baafatu wayi taate na tuffatte gaafa bira baafate. Waan miidhagdu kootu tamam. Allah wala mooyyetii dha. Muka wayii hojii wayii jiru wayii. Wallahi anuu sodaachuutti hin jira mustariyaa irra. Wallahi. Deemu si taata. Achii kaatee suuraa jechuun jaachina fidee kan akkana jira. Muktaar kama dhugaa rafte galfatte. Deemu. Ati nama lubbuu. Iyyaa ammoo bara. Eetu waan fiigee dhugaa seera jala seena. Na jala seeni tamam. Deemu. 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 Kaasu malee nu. Amina. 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 Maaltu irraa addoosa? Maal ta'e? Ulaa inni daddaa'eetiin waan seentu jechuudha addaatti. Nama kulaasii diddee hin beeku. As cinaa dhufu jira. Bo hin deemne eegaa jirta? Maali? Eessu cinaa dhufu? Muktaar? Maal asii goota? Ati hin deemne eegaa jirta? Auzu billaahi shaytaani. Osoo hin bariin na kaasee hin deeman. Maal asii goota? Atus dura. Osoo hin bariin na kaasi. Ati hoo maal taate? Waan taane. Eenyudhaan diddoo jira? Hin beeku nama kulaasii diddee isa? Ee hawlaan diddaamtee hirriba irraa ka'eera. Haalusuu kaastee. Si diddoo jira? Ati maal asii gootus? Maal hin kaasan ati kiisisu? Naa maal asii gootu? Maal hin kaasin gizeedhaani? Yoom dhufe? Yoom dhufe haa dubbadhu kamaan jimaa gootu maal teessisaati? Yoo dhufeessa eedammoo ganama kana dhufe. Hayyaa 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 hayyaa. Walaansullee wanti biraa waa. Maal taate Amina? Maal asii godhe Muktaar? Halkanii. Ganama kana dhufe moo eessa dhufe? Eessa dhufe isa? Ganama kana dhufe. Ganama dhufe. Tayyib ganama dhufte maa siistaree dhufte hin teessu akka namni hirribaa ka'ee waan dalagatu dalagatu. Diraamaa dalagee dhufee hirribna qabee. Maa siistaree dhufee si jala seente? Hirribna qabee naan rafe. Maa ustee teessu dubbadhu haantan? Dubbadhu ree? Ati Muktaara gattachiin sa'a kana eedu maal asii godhe? Akka mangatatti saatan eedu ganama kana dhufe hin jenne? Ganama kana dhufe. Laakiin hin ture. Abbaa hin dadhabee rafe. Akkam maa si dadhabsiise? Maa si dadhabsiise ree maanta namaan jamaa gootaati? Kaamera maal hin Tummi kaasan? yeroo Isin na bira biraa filan. Namni dhufee dhufee na bira rafe. Guyyaa wanta na bira rafa dhufe. Na bira guyyaa hunda Aminaan jama godhu jirta wallaahi laaziim saa. Laa. Maal maal akka uumu kan? Akkam rakkoo maal qabaa? As dhuftee Haati biruma rafe bira waan biruma hin godhe. Biruma rafu sunuu jaartii teeti isiin baxaanaa tokko uffattanii bakka takka irra dhuftaniifitti. Ganama wal fuudhuu deemna rakkoo maal? Haa wal fuudhee deemtu intuma namni gaangoo wal fuudhu eeggatanii mana namaa walii dhufa. Yee. Isin nama Dubbadhu dhee gurani waa si gaafate Amina kabajana qabdaa fi taamaa taasaati. Dhiifama mustariyaa ta'e bara nu waan loltuun seene adiidha jeetu maal dhiise? Waan loltu seenee akkam? Rakkoon kun anaa bara. Si taatu maali ati? Hai. Si taatu maali? Inni namaan addaa? Keef dhufee si jala rafe inni? Ani yaasina sin jiru adiidha jeetu. Yaasi yoo si jiraanne dhiiraa si daamina maal taate? Ni sodaadhina. Namni nu lolu. Dalagaa namni nuun lolu. Mataan kee sodaa miti. Rabbii kee sodaattu nama sodaanne kam fiddee as raffista. Hanjama wallaahi hanjamaa godhu jirta saa? Dhiifama kalaas mustariyaa ganama inni kanaatti hin deebitu. Laa hanjama godhu jirta. Laa jamaa godhu Wallaahi kabajana qabdaa fi saana kana Kalaas gara waan akkasii kanaan deebiu kalaas mustariyaa. Akkamitti dalagamte haa amma dura leesh fiddee akkamitti ibsita gurbaas? Ganaa na bira hin dhufin muktaara illee kalaas. Ganaa amma dura guyyuu dhufu jira. Duraanuu fi nama ta'e inni kootu. Isi si haame hojii? Ana achitti kootu jennaan diddee asitti nama. Duraan ati as kootitti si haamte isumaan si haame hoyi? Ee ana achi kootu jennaan akkoo qabu mukaan isin gidduu kan kaa'u naan jetti nama. Astaghfirullah lazim. Amma maa ati mukaan? Geessi kan. Okay, dhaabadhu. Mustariyaa Wallahi lazim ammaa sirraa dhugaadha Muktaar mana kana fidee bulchite moo hanjama na bulchite? Mustariyaa kalaas dhiifama gara irratti hin deebitu amma yaasiin hin jiru namni nu lolu hin jiru jeeti. Yaasi yoo hin jiraanne rabbiin keessin argu. Yaasi sodaatta? Kaan mana dubbadhu ati. Kalaas ganaa garatti hin deebi'u makkaraas Dhugaa mustariyaa Muktaar mana kana fuudhee kalaas. Arri mutakkitti kalaas. Dhugaan Muktaar mana kana fuudhee? Kalaas. Yaa hin bulle bar ganama naatti dhufe sa'a 10 irratti. Hanjamaa irraa dhiisaa faayaa fi. Gisee suphee sana. Antu subii kitee salaasalas sittaani. Wallahi lazim hanjamaa irraa dhiisaa. Akkamitti fiddee fitinaa jibsite Amina maal raffisuu? Maal rakkoo qabu bar duruma rakkoo malee waa tokko. Bira moo lafa malee bira rafuun sararaa miti jaartii ta'e namaa dhalaa harkan fuudhinaa hunda geenye. Kalaas dhiifama ganaa natti hin deebitu yaa mustariyaa ta'e kalaas ganaa. Ganaa Ganaatti hin deebi'u kalaas. Ganaa muktaarratti illee na bira hin dhufin. fuudhidhee kalaas obboleessi kiyya maal rabbisu godheeti. Akkuma gaafa aruusni qopheeffamu. Akkam akkana maal hin jajjaarannee maaf goggootarree yeroo taanu wal fuudhaalee kalaas eega wal jaallattan mana nama maaliif wal jala yaatan? Wal hin fuune bara wal. Wallaahi laazim wal fuudha kalaas. Maaliif loltaree garuu ati maal loltu isa osoo akka ati loltu beekan dhufu. Akkana lolu akkana lolu hin beektu ati mana kiyya dhuftee isii sinaa jiistee ganama subii ulaa dhadhabnatti tuttumtanii riba na kaastanii. Siin kaafne Si kaase, si kaase. Laa ani waan sa'aa kana riba qabu. Akka ani loomee keessa. Jechuun baanee bar fayyaa qaba. Ati na qabsiisuu barbaadde qabdu maal qaba? Quraana Si danda'u. qabsiisuu hin barbaanne haraa daddaanii as miti ulaa keessa fakkaatee tara dadhabuu hin dabaltan nutti aansaan daddaanii. Ani dulloomnee raamin ani jira maal taate akkam ulaa haala daddaan ulaatii yoo qulfaa kiyya kan daddaame. Maal taate si Ani fi baatira ibsaa jiru dadhaa ulaa Ibsaa jiruuf yoo daddeettu bakka nuti eenyu ulaan daddee na harkiidha na tuffatteetu wallahi laazim obboleettii sirra guddoon na ilaaltaan kabajaa sisee isin lachuutu akkana isin seene wallahi. Ani bar waan ati loltu wallahi isi maqaa isin loltu mukaan isin loltu abbaa feete bitadhu naan jettee ufumaa nama. Wallahi laazim aaminaate akkana isin seene wallahi. Yoo mustariyaa ta'e Yoo jaalatte heerumtu muktaara guutuu yoo namni hundi wal fuula yoo dhugaan jaalatte haate waluma fuudhu daal mush wal jala deemu. Kanas gara waan akkanaa Rabbi illee nu jaalanne wallah namni amma yallaa nurraa deemu kee muktaarati. Nurraa deemi siin hafi si hojii ol Eesh maal naa. Kottaa kottu mustariyaa ta'e kanas dhiifama. Kalaas deemreeti. Kottaa mustariyaa. Duraan hojii dalagaa dhufte isii jala rafuu dhuftee midhaftee biyya lallaa iftaanii. Ammallee kaa xiqqoo rafee deemu. Akkam Hanga sa'a. awwa guddaan lafa kaa hin jamaa adii sii kai deemu. Namni as mana kana sin argine. Qaanfadhu wallahi laazim zayititti dawwalee sii maaliis. Nama akkamisa. Yoo kabaja qabaataa ani kabajaa dhaba zamana kana. Yalla deeman dawwalee si geemu sitti yaamin zayitii. Wallah. Mana dhiirtiin jirte jirre akkami dhuftee dhalaa wajjin ciistaa walumaa isin qaanfattu wallah. Isuma. Amma anna hayya. Of yesuus. Mukaan. Hayya mukaanis kottu kottu kottu. Mukaan. والله لازم زي تبدا ولا ايوه ما ضروري والله البنت اللي مو قبض والله لازم. Laa mucaan biraankis jettee nama waamte biraanki rakkoon wallahi lazim. Amma kaameraa keessatti illee akka isin shakkii jedhu. استغفر الله انا ما بريء على اللي بره بتني ابو راس. Wallahi gisee uffata baafadhullee kaameraa na arga. Shaamisi kana qofa malee waa takka ba'a. ابو اسم جاي يا اخي جوات ولا براكت. Wallahi wallahi Isiin araam. akkasi. Anaa nama baalagii na gootan nama baalagii. هيا نمني سويدان. Yaa osoo fedhiin dalage. Mukaan wallahi osoo hin jaalatin dalage. Dirqii na dalagisiiftee guyyaa deedaatiin akka waa jirtu. السلام عليكم قول والله ما انت انا شري ما كان ياجستن ما انت بدي ما كان ياجستن دي اللي ربي سرنجا. Anuu qaanfadhee jira daawwata. Anu qaanfadhe wala biraanku karaa dalaguufu qaanfadhe wallahi. والله والله دي Sodaatanii jira mustariyaa na tumuu ta'e tsara wallahi gitaaratti kanatti. اي سلاي وني خندق هذا يسبع زيت ما ستمو دي مريان. Wallahi jedhe. والله لازم تلبسه. هيا. Amma rakkanaan kolfa gaafa sura binaa ajjeesu iyyuu hayi maal astaghfirullah laazim. Astaghfirullah laazim waan akkanaa godhe. Anatu godhatu waan akkana. Hin gootu kaatillee nu eebi eebi wallahi akkana godhe siyyuu si hidhuu malee maal ta'e. Dhiira sitti ayaamna si hidhe Amma garama kanaan lafa garaan nu beelaa kati fi ayyee. Akkas daawwattoota keenyatti naarinaa dhiifama mukaan isin irra daleena. Adi alas biraan kuma rabbi. Biraan kan dalagee qaanfadhatan. Ani bar mana kana jinni jira jaanii na shakkisan beekte maaltu naan deeyyee tirfadhee. Ani hojjechitti jira reefu tana yoo ta'e galli viidiyoo barru sodaannee jira dhiyoo ta'aniif mustariyaa wayii deddeema yoo itti dhadhee Mana ma'anas. deemaan jirtu garuutu ijuma isaanii. Isin waswaas isin waswaas kun firaa. Gisee meeqasii dhadhee bara dhadheetti fiigee achiisa. Dhadheetti fiigee as deebi'a. Mukaan garuu yoo shakkite kaameraa awwaala ilaalaa ji'a nu laawun seenu illee ni jira. Hayi bustaariif shakkee jira wallahi billahi. Qordaan inni zakkii khalaas. Akkasii dhiifama naa godhaa. Biraan kuma eega taate rabbi bakkuma biraan kee godhe silaa wal finneeti. Ee wallahi. Silaa sun dhugaa taatee osoo kaameraan nu waamte maraan malee as Silaa kaameraa Wallahi. Siyaamti. Osoo fakkeenya kun mara. Mana sheek wallahi. Ani akkasii Silaa ture hamtee teeran. Fakkeenya fi baay'ee. Osoo fakkeenya akkasii nagaatti isin jenna. Viidiyoo keenya karraa kan fakkaataa mustariyaa dhiifame itti jirtaami. Biraan kee eega taate. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Ganaa ulaa qollofee si mataa yeroo taatee nama shakkii nufitti. Dhageetti. Ciao. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bye.